الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وردفتوتا دعوتوتا هي بقربين إيدانشن إن شاء الله. الرجا وراها قليد نرى بربادو فين قليد كوبيسي تشورا قليدين كي يرى دواين شني كوبيسي akan jetan ordoftoonni daawwattoonni kiyya hedduun garii haqaliid ergii yani gaggaafatan barana gaazniis waan qaalee jiruuf Tiraamp gaazanii qaaliise kamalee qaaliise makiinaa teenya gaazatti naqachuun amma qarshii 50 ol caale bareeso doolaara 50 waliin gaaza makiinaa naqanna waan guyyaa 3 ofnu guyyaa 3 fi guyyaa 2 ofnu jechuudha. Kanaaf gaa qaliidin jiruu isin jechuu dhufne daawwattoonni keenya gariin warra nuti Facebook irraa gisee viidiyoo maxxansinu sumuni fi qarshii asirraa guurran itti fakkaate garii. Salaamu yaa baleesu waan tokko naa beekan akka Naasir Anwar Hamzaatti guyyaa tokko waan khalaxaan Facebook kuni sumuni takka naa kafaleen beeku sirriitti na wadda baroo manni akka waan ani kuni Facebook kanarraa tujjaaromu jirutti khafurate jira bar guyyaa tokko waan Facebook irraa sumuni takka khafalee fin beeku waan si ajaa'ibu keessa Facebook yaa akka gartee hattuun maqaa kiyyaan hin naggadneef wallahi doolaara 16 ween khafala baatitti Facebook kiyya kana akka hattuun mana kiyya seentee na hin diigneef jecha doolaara 16 ween khafala riisita kiyya siniif maxxasuun hin barbaadan guyyaa tokko khalaxan warri Facebook takka namtichaan Facebook qabuun guyyaa tokko sumuunii tokko viidiyoo kiyyaaf ja'anii namni naa kafaleen jiru. Kanaaf namoonni garii yeroo uffannee akkatti diddibannee deemnu kana akka waan maalee nurra hafee nurra dabree Facebook irraa waa guurannu haraaraan maallaqa gartee Facebook irraa argannu itti fakkaatee khawaa maxxansaa olu itti fakkaata garii namaa. Ay miskiin je. Kanaafu laal akkitti fudhattan adeeroo namni amantii barsiisu yoomiyyuu alhamdulillah qalbiin isaa duroomtuudha. Maaliif khajeellaa namaa hin qabu alhamdulillah wanni gaariin sana beeta amantiin qabaachuun sodaa rabbii imaana qabaachuun yoomiyyuu ati dantaa addunyaa tana hedduun qabdu beeta wanni guddaan saniifuu akka waan tujjaaraan nu seetan rabbi nu haa godhu. Amma ramadaana kana teeksii hiyyoon si garsiise namni hungaa ani qabaataa na seensa ani obboleessu ani ustaaza tokko bar ustaazuma gandaa tokko hawaa barsiisu bar nama madarsaa barsiisu cinatti hojii faranjii deemee daddalagateetuma jiraatu tokko bar silaa tujjaara guddaa ta'ee daawwattoota kiyyaaf hundaa osoo iida kana haqqanii dhibba isinii kana ni tura maaliin godhagaa saniifuu tujjaara na warri na seetan an tujjaaraa miti tujjaara maaliiti beetaa tujjaara qalbiitiin bakka maallaqa immoo hin qabu bakka siifni magaa doolaara ergii warri jettan rabbiin barkaa isin haa godhu rabbi isin haa kennu ani Facebook irraa maallaqa meekin godhu I don't make money out of social media, my brothers. TikTok here, I don't make money out of it. Malif da'wa gurgurun barbadu ana hadisa gurgurun barbadu an Qur'ana gurgurun barbadu adero. Sirrida geefadhu. Asrata Facebook hiyyan da'wan godhu. Maallaqa itti argadhee ani maallaqa san nyaachuu manna narra hafu wayya sirrin argeefadhu. Kanaaf hadisaa fi Qur'aanan asirra barsiisu maallaqa itti jijjiiruun barbadu. Maallaqa kafalee fi daawaan kiyya akka bakka hunda naagaa barbaada malee. Si galaameti gabaal gurris calawga. Ani bar inuma fagoo jiru nan gaddisiisu. Warruma Minnesota waliin jirru kana warruma masjiduma tokko waliin jirru haa jennu warruma magaalota tokko waliin jirru. Akka waan Facebook irraa kafaltiin kafalamutti fakkaata beeta. Injirtu we don't make money out of Facebook, my brother. We pay $16 to secure our verification. Verification is secure $1 khudaja fuyin kafala.
promotion adda dalagee waan adda dalagee maallaqa mee godhuu hin danda'a garuu I don't want that sigalee ani waanuma nyaadhuuf waan dhugu argannaan waanuma nyaadheetuma dhugu argannaan wanni ani da'awaa kiyya gurguratti maallaqatti viidiyoo kiyya maallaqa jijjiiruuf maali ምን አገባኝ ምን ሲቸገር ነው ከናፍ ጣባ ወሪ ማለቅ ኤርጋ የተኒ ፌስቡኪን ገረ ዱባቲ ነበር ይስተን ዴማ ያደታ ፈት ኤርጋ ፕሊዝ አናኩም ኡስታዝ ሼኻ ገንደ ከሰኒ ኢማም ገንደ ከሰኒ ዋማ ወይ ማለቅ ጋፈተኒ ሼኻ ዳዕዋውን ጎድ ሐዲስ ኑት ይፋ የተኒ ኒበር አማጋ ጀባናን ዋን ገመና ዱፍ ይቤክ ቢን ሲገላምቲ ሼኻ ዳዕዋኑ ጎዲ ሐዲሰኑ ይሚ የተኒ በር ኢማም ገንደ ከሰኒቲን አከሰው ነው ፍርዳሜ ወዲ ገላምቲ ኦሶ ማለቀ ጉዳ ቀባዴ ሐዋሳ ኺያ ከእስላማ ከነ በከ ሁንደ ሸብ ትጎሬ ደስ ይለኛል አማጋ ነራ ዶይቴቲን ዱቢን ጀባናን ገረ ፌስቡክ እንደፈቹ ኡመኒ በቃ ቱጃሩ መነማ ሚሊዮነ ማለቃ ቱቦ ገርቴ ፌስቡክ ከነቲ ነሞ ቱቦ ፌስቡክ ኢትናቄት ቱቦ ፌስቡክ ራጡት ጅሩ ተፈካቴ በራን አከሲ ሚቲ ዱቢና ደሩ ቲክቶክ ኺያማ ፈከኛፍ የሮ ገርገሪ ነምኒ ኢሊ ፋሲ ኸና ኢሊ ሌንጨፋ ሱሙኒ ተካኑቲ ሌንጫ ቸረ ጉረኔን ቤኖ አደሮ ተካን ጅሬኛ ኺየረቲ ሌንጫ ቲክቶክ ረቲ ነምኒ ባናን ካን ሌንጫኒ ኛተሙኒ ዱገኒ ደጌቱን ቤው አቹመቲን አርጌ መለን ነምኒ ገርገሪ ዶላር ሸን ዶላር አፍሩ የሮ ገርገሪ ሰኑ ጋፍ ተኮ ዶላር ይበለ መዋን አከስ ቲክቶክ አርገሜ ጉርባ ተኮቱ ሊቢያ ኸናቲ ገርቴ ሂዳሜ ሂዳ ጅረ ጃኒ gargaarsa guuraa turan maallaqa san fuudheetiin doolaar 200 san achitti deebise sanii achi guyyaa tokko nafa kiyya kanaa fi uffata kiyyaa fi qibaatii fi dibaata kiyyaa fi nyaataa fi onni kiyyallee takkaa wonni sooshaal miidiyaa na seenteen beetu walii gallaa oromoo dhaggeeffadhaa warri maqaan walleestan warri sheekootiin hin daleeduu tiktookii fi feesbuuk gubbaa akkanuma iyyaniituma asirraa maallaqa guuratanii jiraatan nun jettan abo dubbiin teessan yoo kijiba taate maal rabbi sinaa godhu sinjaa sinaa baara sinaa baaba kijiban oofin takka akkaawunti kiyya seentee sumuunii na keessa jirtu hin beetu feesbuuk irraa maallaqa guurratan tiktook irraa maallaqa guurratan jettee olala oftee maqaan balleessitu rabbi si haa balleessu yoon sinjee gaarii miti atuu gaafa kijiba oftee rabbiin kijibaan addunyaarra si dhaadheessuu ta'a dhiisi kijiba kanaaf maqaanun balleessina takkaanoti tiktok irraas waa nyaanneen beenu feesbuuk irraas maallaqa guurranneen beenu yuutuub illee wallaahi maallaqa doolaara 10 takkaan itti kafala yuutuub kiyya ji'atti yuutuub kiyya doolaara 10 takkaan itti kafala sirrii dhaggeeffadhu adeeru maaliif addunyaa tanarratti ati kontentii adda kijiba umtee maallaqa guurrachuu hin dandeessa ammas ati gartee yoo maallaqaan guurradhe jette tiktookii fi feesbuukii fi waa hundarratti komershaala sirratti naqallal wanni kuni waan da'waa hojii deemuu miti waan quraanaa hojii deemuu miti waan hadiisaa hojii deemuu miti dhaadheessaa kana ati dhaadheessuu fi qabdaa jechuu kanaafin hin barbaanneen siigalee dhaadheessaa amma yuutuubii irratti yoo waan hin godhe jette jidduutti dhaadheessaa si godhan kanaaf si kafalan dhaadheessaa isan dhaadheessuu qabda ati da'waa dhaadheestamu quraana dhaadheestamu hadisa dhaadheestamu mee waan namni nyaatee dhugee bitatu dhaadheesta hin ta'ure an mazhaba saniitiin amanu anaaf ummanni keenya hubannoo dogoggoraa fudhattanii dogoggora keessa mu'ina please waa yoo isiniif hin galle gaafadha sasheeka maallaqa feesbuuk irraa nyaatta ja'aniiti takka tiktook irraa argatta ja'anii yuutuub irraa argatta ja'anii bar tujjaara seenee bar haqqaliidii fi maallaqa zakaatii fi maallaqa nu ergis hin jenne jettanii yoo na gaafattan bar isiniif hin kiliir godhaa bara hin jiru an akkuma nama sheettichuma ganda keessanii imaama masgidaa salaachisee madarsaa quraana qaraasisee dalagaa mataa isaa dalagatee jiraatu an naggaadeesii miti beek an naggaadeesii miti kaampaanii illee qabu dukkaana illee qabu alhamdulillah jiraata akkuma nama keessanitti bocatee waan qabu dalagatee deemee dalagaa adda addaa dalagateetuma
ifirraa jiraatu adeeroo. Silazii tujjaara guddaa na seetanii nan hiraarsinaa. Bar dhugaan simaa. Namni gisee haftee bar gabbee dubbataa bar. Yeroon teksii bakka banee laaluu jibbeefaa jira jechuudha. Messenjera kiyyaa fi waraa WhatsApp fi maali jechuudha. Maaliif? Alhamdulillah namni sadarkaa maallaqa qabdasisee sadarkaa guddasisee addunyaa guuturraa waa ergisin jechuun kabajaadha ulfina guddaadha. Laakiin immoo beekuu qabdan ustaazota. Namni ustaada, namni sheekaa, namni darasaa naggaadee miti adeeroo nuti ni diin barsiisuu jirra. Siigalee sa'a namni diin barsiisuu fi sa'a namni diin baratu siigalee sa'aatam qabaatee deemee maallaqa miliyoonaa fi kana sii guura deemee. Kaleessa maaliif dirree iidaa haftee naan jaan qajeelaa MB dirreen iidaa ta seenpol sumoo wallahi yaada bareedaa wanni na hafee fi haadhaa fi abbaa kiyya tajaajiluuf na hafe isaan masjida ollaa kana salaatuu fedhanii dachiin sun hedduutti fagaatteeti ammas bakka san oloo san gabbu'uu fi ol horuudhaaf xiqqashoo manguddoon gaanii beekamii dadhabbii qabdii jilba faa dhukkuba. Sanumaaf gaaboo manguddoo tajaajiluu waajibaa meebbaleessu. Sanumaaf masjida keenya kanaas namoota hedduu ollaa afaan Oromoon dubbanne ollaa hedduu as salaata. Isaan tajaajiluuf hafne inshallah waan biraati miti. Akkasi gaa inshallah sanumaan isiniif sajeetii bar. Abshir. Yaa khaleeti qashu ammas xala isaan qaba ture. Namaatu dadhabbii qaba. Lafa fagoo deemuu hin danda'u ture. Sanumaaf inshallah xiqqoo dadhabbii ramadaanaa waliin lafa dheertuu deemuu hin dandeenye saniifin doktoriinis gaa lafa dheertuu deemuun xiqqashoo waan alfaatuuf asuma manguddoo wajjiniin abbootii fi haadhawwan kiyyaa hojii salaata inshallah sanumaaf. Aizo. Inshallah arafaadhaan waa goo sha'a goonee salaanna inshallah aizo. So suusani gaa akkasi gaa obboleen islaamaa warri gaa tujjaaratti nu seetan inshallah. I take it easy abtaamu. I take it easy bar. Bar yeroo gargarii bar ummataatu bar si hiraarsi khafsi godhaa bar. Nuti da'awaa goona malee obboleessu. Facebookii kana waan akka waan ani tuubootti suuqee miliyoona irraa xoxoo jirutti fakkaataa beetaa. YouTubeis ani YouTube hiyyaniin kafala naaf hin kafalamu. Facebook hiyyaniin kafala naaf hin kafalamu. Sirri dhaggeeffadhaa wallahi sin jaabar. Facebook kiyya doolaara 16 fi wayin kafala verification kiyya tiifachuudhaaf. Takkaa Facebook naa kafaleen beekan. Maallaqa mee godhuu hin danda'a niin danda'a garuu da'awaa gurgurachuu barbaaduan. Adeeroo ani Qur'aanaa fi hadiisa kiyya YouTube kiyyallee gurguruun barbaadu. Gaafaan Qur'aana kiyya guutuu waraabeellee ani firiin gallakkisuu deema inshallah. Siigalaa miti. Mee akkanottuu nagee isin jalaa haa baanu. Akkanottuu nagee nuu kannaame nagee nuu kannaa bakka. Siigalaa miti. Kanaafuu yaadataa jundiifaa gaafadhaa maallaqa naa miti please. Nama as gubbaa barsiisu khaf go hiraarsitanii namni boodanii isin baqatee dhabamaa beeki. Osoo sila naaftee maallaqa isinii kanneen daawaa isinii godhe natti tola. Daawaa isinii godhaa maallaqa isinii kafalaa. Isinii kafalaa sila akka dhaggeeffattan sila natti tola. Garii namaa jechuun nama hundaa miti. Kana gaa inshallah clear godhuun barbaachisaadha. Maaliif namni gaa zanni si bada beetee kunis guwaa sirraa eeggatee ati gaa waa godhuu dadhabduuf sanamtichi hun nutuffatee faasin jaagarte. Awoo isin hin tuffanne nuti humnumatee nyaatu haga humna deemuu danda'e namni kun haga humna deemuu danda'u qaba miti. Haga humna isaatii ol gisee ta'e gaa ifirraa sodaatee qaanfatee faacalisaa jechuudha. Telefoona wanni kaasuu dinnuuf wanni teeksii deebisuu dinnuuf waan biraas ta'e fakkaatiin wallahi dadhabne humna keenyaan yoo namni xiqqoo assalaamu alaykum nun jee akka waan biraa nun jee bakka hagas takka namni baaragee jira beekaa dhugaan isin hima. Namnis jaalateetii miti beeki gaa. Mee xiqqoo nurra wayyaa jirtaa bakka wayyaa jirtaa jeetuma beeki. Sanumaaf inshallah garuu guyyaa tokko bi'idhnillah tujjaara guddaa rabbi na godheetumaan isinis tujjaara guddaa taatanituma wal afeerre inshallah.
Inshallah, akasiga. Nothing is going on, my brother. We just chilling, man. We just telling our people, our audience, I don't get paid from social media. That's what I was telling them. Warri social media tu isini kafala malaqa qabdani isintu tujjarota nu irgaari jettan ani social media naafin kafalu Facebook ki yenin kafaladha YouTube ki yenin kafaladha TikTok ki qofa yeron live senu namonni nabeeku ililli faana daddarbani qarshii lama sadi fa sunu fuudheetin gaaf tokko gaafa Liibiyaatti gurbaan tokko hidhamee rakkate achitti dabarsinsin jeebar $100 takkamu dhibba nama sunu sani achi an takka sumunin tokko qarshiin tokkolleen Facebook irrana seeneen beeku YouTube irrana seeneen beeku wallahi wa rabbal kaaba nama ifirraa jiraatu nama dalagatee ifirraa jiraatu alhamdulillah waan namni dalagee babbooyee dalaguun dalagadha malee waan dinagdee addaa qabaadheeti miti adeeru ana sirraasi waliin oola ofiifuu sa'aatamii maallaqa guura eessaayi maallaqa guuramee si gaafadha si waliin hin oolu jira bara asuma gubbaan jiru anaa fi TikTok maa fi Facebook fi YouTube wara waliin jiru si galee akkasi gaa'oo no I'm not giving them I'm just trying to make them understand not to have a big expectation that I can give them a lot of money. You know, I just want to clear for them, you know what I mean? I just want my audience to have a clear understanding of who I am, my brother. I don't want them to think that I'm too rich, my brother. Come on, man. Akkasuma sinjechu jira baradero. Jaalalisa. Yaa Oromoo haruma takkatti isin jalaan baan akkam isin goonare akkana isin jaan akkas jee namaan jettan akkana isin jaan akkas jee namaan jettan namtichaatu gaafa kan yaa je'een barboo abbaa isaati hojii karaa deemu jira beeta aboo yaa badajeen yaa abbaa yaani ilma abbaa lafarra ofiif gangee yaabbatee deemu laalaa jaaniin beete dhaggeeffadhugaa ilma ofii isaati gangee yaabbatee abbaa isaa lafarra oofaa laalaa jaaniin abbo jannaan ilmi irraa bu'ee abbaan gangeerra ol ba'ee jaan laalanii ammas maalibuu abbaan rahmatan qabne kun ha ilma isaa lafarra oofee gangee gartee yaabbatee deemu jaan ofiif gangee gubbaa horee deema ilma isaa lafarra oofa jaan haa dubbii namaa jalaa hin baajeeti abbaa fi ilminuu gangee irratti ol bahan jaan ammas gangee irratti ol baanaan dhagee jaaniin aboo maali ummanni gawwaan rahmatan qabne kun gangee namni lamaan yaabbatanii ajjeesan jaan aboo ganguma san irraa illee bu'anii deeman ammas lamaanu abbaa fi ilminuu aboo dubbuma namaa dadhabne jaanii ammas gangee irraas gabbu'anii ilmaa fi abbaanu gangee yaabbatuu dhiisanii lafarra gangee waliin deemuu eegalan aboo laa jaan ammas abbaa fi ilmaanuu maali ummanni aqliin qabne gawwaan gangeen qullaa deemu jirti abbaanis yaabbanne ilminis yaabbanne maali ummanni akkanaa jaan laa ilaaha ifirraa ammas dubbii namaa jalaa baana jaanii ganguma sanuu baadhatanii deeman jaan ifirraa aboo laa jaan ummata silaa gangeetu isaan baadhataati isaan gangee baadhatanii deeman jaan kanaaf obboleen islaamaa ilma namaa jalaa hin baatu ol baatumaa ol baate sinjaa gabbuutumaa gabbuute sinjaa gamas garagaltumaa garagalte sinjaa gamana garagumaa kan sinjaa ilma namaa jalaa hin baatu amma haganuma obboleessoo ani qabaataa addunyaatii mitiiti guutuu addunyaarraa obboleessoo gargaarsa osoo danda'e godhuun natti tola obboleeyyan keenya social media naan kafaluuti jabaadha gaaf tokko moo inshallah yaada onni baasne yoo nje lakki akkana jechuudha akkana jee sinjaa yaada biraa sii kannaa barsanuu bara jalaan baatu dubbattus jalaan baatu callistus jalaan baatu shaamini birootu jee barra zamana callisan buqqee jee dubbatan bubbee jee jalumaan baatu sinjee callistus jalaan baatu dubbasu eega callistus jalaan baane dubbasu dubbanneetuma waan jaanaajaan jenneetiif irraa dubbanne ka akkam goonare kanaaf akkasi gaaf tokko beeta nabi Muusaanis jee jaan alayhi salaatu wassalaam nabi Muusaan dadhabatee haasoo namaa kana yaa rabbi jee jaan
Barwaan biraadhis tabraatu isinii mini maabraa nama gizee fedha nama jaartii lammataa fuudhee jaaniitu bargaa taphatti bar ajandaa nan godhanne bara amma magaalaa Minneapolis tana keessa yoo deemte Naasir jaartii lammataa qaba sadaffaa qaba afur qaba kajeewuun dhabamu tokko faan har'a warreessee ati faan dhiisii jaartii afur fuudhuun oltuu naan jeewu jaartii afur ni qabdaa shakkii sirraan qabu naan jee adeero qoy nikaa kiyya dhuftee atiitu naa waliin godhe jaartii lammataa siitu nikaa naa godhe jaartii sadaffaa siitu nikaa naa godhe jaartii afuraffaa siitu nikaa naa godhe dhaggeeffadhu ani jaartii lammataa nin qaba jee sitti hime jaartii sadaffaa nin qaba jee sitti hime jaartii afuraffaa kanaafu amma kana hunda dhaggeefneetuma jalaa deeman haga namni gartee wareeree aboo jaartii lammataa ni qaba jaartii sadaffaa ni qaba jaartii afuraffaa ni qaba haga ja'anii wareeran takka jechuudha. Kanaafu haasoo namaa hin dhaggeeffatina yoo abbichi jaartii ni qaba isin hin jeen maaliif dirqiidhaan jaartii ni qabeettan hay sitti himee inni jaartii ni qaba isin jee ati si afeeratee jira sanuu baritti wallahi jaartii lammataa fuudhee jira jaartii sadaffaa fuudhee jira afuraffaa fuudhee jira isin jaafar aboo ni fuunaa miti ni fuuna ganaa fuunee shaagonaa gaafaan fuudhee akkam ta'u deemta gaafaan fuudhee akkam taataa osoon aniin fuudhiin gubattee akkanatti rakkatte gaafaan fuudhee akkam ta'uu deemtaa minaami qoy addunyaa tantuutu si ga'uu deema amma osoon aniin fuudhiin fuudhee jettee hirriiba dhabdee magaalaa girgireestee kaan bilbiltee fuudhee jireettee giwu hagootee magaalaa oli girgireestee gaafaan fuudhee dhugaadhaan si garsiise akkam ta'uu deemta bakka እንዴት ልትሆን ነው በቃ እስቲ አናግረኝ ጋፋስ ጭረ ዱፍቴቱ መጋ ጋፋስ ጭረ ዱፍቴቱ መኮን ነው خنا ዱይዴ ደንተ ጋፋስ ሀገራ ነመ ፈይሱን ገራ ነመ ፈይሳ ጭረ ዱፍቴ ፒዲያላይት ያኒን ፒዲያላይት خنا ዱይዴ ነው ጋፋስ ገራን ሲጎታ ሚቲ goote gaa'eef gooteef qabbaneessee deemta. Ammaa osoo ani hin fuudhee jettee olala ooftee garaan si gubate hirriiba dhabde. Xiqqoo malee iffannisuu geesse gaafaan dhugaadhaan fuudhee aruuza kiyyarratti kana dhuydee garaaf qabbaneessitee sha'a jettee raftaa jechuudha. Akkasi gaawoo. Haa ta'u gaa. amma itti aansinee wanni jennu gabaabatti dubbii nabi Muusaa ta'e alayhi salaatu wassalaam nabi Muusaan gaaf hadiisaa miti wanni kuni oduudha oduu bani Israa'el wala nusaddiq wala nukadhib yaa rabbi jechaan afaan ilma namaa kanarraa bahuu dadhabni akkam taanaa mee afaan ilma namaa kana jalaa nageenu baasii jee rabbii isatti wayiwaatee jaambuu iyyannaa galfatee bar nabi Muusaan yaa rabbi ilmi namaa ku yoo dubbanne maa dubbattan hunja yoo callisne maa callista yoo teenye maa teessan yoo deemne maa deemtan yoo dhaabbanne maa dhaabbattan haruma takkatti hojjennu jalaan baanu hojjechuu baannu jalaan baanu callisnu jalaan baanu callisuu baannu jalaan baanu haruma takka ilma namaa afaan isaatii fi olala isaatii fi jalaa bahuu dadhabne jaanne nabi Muusaan mee jeen rabbiin dhageessaa jeen nabi Muusaan alayhi salaatu rabbi jaani bara yaa nabi Muusaa ati ilma namaa anaatu si uume anaatu isinuu khalaqe unkwaan isin makhluuqni warri uumamtan dhiisaati ani ka isaan khalaqe rabbal alamin anattu nakkafranii barjeen rabbiin anaahu waan hin qabne rabbi ilma qaba jaanii rabbi abbaa qaba jaanii rabbi haadha qaba jaanii rabbi inninuu hakkanaa jaanii olala natti uufanii kijiba narratti oofanii sabbari jeen ummata kanaanuu kanin dhabamsiisuu danda'u sabbareetiin jiraachuu jiraadhu jeen abba obsi jeen addunyaan tun addunyaa obsaati dhageessa ilma namaa jalaan baatu qabaattu jalaan baatu callistu jalaan baatu dhabaattu jalaan baatu salaattu jalaan baatu salaachuu baattus jalaan baatu fuutu jalaan baatu fuudhuu baattus jalaan baatu dhaggeeffadhu gaafan fuudhin magaalaan guutuun akka waan ati rakkoo keessa jirtu namtichi kun fuudhuu didee heerumuu didee magaalaa sibbaasan aboo jinniitu seene quraanatti qaraan irraa baasnee fuusisne janne gaafaatiin fuudhin dhaggeeffadhu sirriitti wayitaama soomanni bee jira firii fataa jennee haasofna beeta
gaafatiin fuudhin yoo fuudha kana tursiiste saboo jinniitu qabalee falfalaatti godhame sheekha gandaatti haama quraanatti qaraa haajinii irraa baasu jaanii si yaaman bara ati sagantaa addaa qabdaaro fuudhaaf ofiihu takka jee gaafa ati fuute dhaggeeffadhu waan siin jaan faayilli kee gabba aboo intala akkanaa fuudhe innis akkanaa ture isinis akkasii turte wanni siraan odeeffamne jiru gaarii fi hamtuun ta'e silaa namni gaafa fuudhee fi gaafa du'e wanti isaa gaarii fi hamtuun gaafas dubbatamti amma gaafa fuute baatii takka gisee geesse aboo intala garaa qabsiistee sin jaanii bar isis garaa godhattee jaaniin bar haasawa namaa jalaan baatu dhaggeeffadhu gaafa fuutee baatii takka osoo hin ga'in intalti garaa godhattee sin jaan rimee fuutee sin jaan maaltu isaan dhibe qoy mana gabbaachaw lor godhii sin jaabar delivery seesa Amazon see irratti fiitee jaabar garaa fuusitee rimee fuusitee sin jaabar Amazon track Amazon see qoy jaartii qoy akka sin jaa jechuudha ogguma masjida dhufte aboo akkami jaartiin fuutee gaa'ee akkami garaa si godhattee mana gabbaa maaltu si dhibe that's too private privacy namaati kun that's too much inni nu sitti haayimu ay jaartiin garaa godhattee godhachuu baattee mana gabbaa qoy mana gabbaa yoo garaan godhanne intala gartee garaan goggogaa fuute sin jechuuf deemaa bara haya achitti osoo gabaabattee gaarii bara osuma teentu baatii sagal baatii akka amata keessa aboo maal ammallee jaartiin teen dhallee mana gabbaa maaltu isa dhibe qoy hajaatiin feetu haadhaluu baattu mana gabbaa hin sinjee baraati that's too much man gurbaa fuudhee ganaa baatii sagalee amata takka gee yaa akhi namni prograama qaba namni fayyaa adda addaa rakkoo adda addaa qaba maaltutu ati qalbii isaa tana si booreesseewu jaartii isaa dhaluu fi garaa qabaachuu fi kana maaltu singe this is too much man this is high level access guddaadhaati deemtee sadarkaa kana nama gaafachuun sun sani lammada ogguu ati fuutee amma mee ilmoo duraa harkatte yaa jennu ilmoo duraa gisee harkatte ammas barra namni kun maashina itti fakkaateen isaa ilmoo lammadaatu garaan goosisnee sin jaabar dhufe ta lammadaati bar gaafa fuudhin jalaan baatu gaafa fuutee jalaan baatu ilmoo takka dhaltee jalaan baatu ilmoo lammadaatu sin jaabar isaatu si waliin qallaba si fakkaataa bar si waliin masruufaan saa ilmoo san inni ilmoo san itti my god ilmoo lammadaa hin dhufnee sin jaa akka waan inni inshuraansii biila haakimallee si waliin kafaluutii beer gaafa ati ilmoon garaa godhattee haakima dhayxee bar inshuraansii san osoo biilatti fidanii bar ni wareeraa beek sun sani ilmoon lammadaa dhufte ta sadaffaa ta'u sin jaabar sadaffaan ta afuraffaa ta'u sin jaabar akkanaa jechuun wanni isin jechuu barbaadu gaafatti addunyaa tana keessatti ilma namaa haasawni isaa hin dhaabbatu guyyaa dhaleetirraa haga du'utti akkanoon namni wal gaafata jechuudha. Yoo fuute maa fuute yoo fuudhin maaliif hin fuune yoo fuute maaliif hin dhalini yoo dhalin maaliif hin dhalini yoo dhaltee immoo halammadaa hasadaffaa haafuruf akkanumatti deemaa jechuudha. Kanaaf haasoo namaa jalaa namni tokko illee bahuu hin danda'u. Waliigalaa miti reeba naasi gaayatul laa tudrak ati ilma namaa gammachiisuuf hin jiraatin. Adeero rabbiin sirraa haa gammadu tokko dhaggeeffadhu. Waan rabbi jaalatu dalagi, waan rabbi jaalatu dubbadhu, waan rabbi jaalatu hojjedhu, waan rabbi jaalatu nyaadhu, waan rabbi jaalatu uffadhu. Tasanii achi namoota biila qarshii tokko doolaara dhaggeeffadhu laal. Sirri dhaggeeffadhu. Bakka kana sirriitti hinsiibsa. Namoota doolaara tokko kiraa sirraan kafalle. Namoota doolaara tokko kinina siif hin binne. Namoota doolaara tokko gartee jireenya kee keessatti biila sirraan kafalle. Jireenya kee keessatti murtii isaanii godhattee dubbii isaaniitiin hin jiraatin adeero. Live your life. Don't worry about what people say about you. Haasi arrabsu wayi biila sirraa kafalaa. Haasi lolu wayi biila waan itti jiraatu sirraa kute jiraadhu. Why do you care about people? Why nama rankaayitiin adeero? Live your life. Jiraadhuun sinjee jireenya mataa keetii. Ati rabbiidhaa walitti hin bu'in. Haadhaa fi abbaa keetii walitti hin bu'in. Sani achi immoo nama guyyaa tokko kiraa biila jireenya keessirraan kafalle
jireenya kee irratti murtii akkasii kan hin godhin. Don't give him that access adeero. Access san hin kenniniif. Jiraadhu bultii ta'e. Feetu fuudhi jiraadhu, feetu hin fuudhin, feetu dhali, feetu hin dhalin mirga mataa keetiiti adeero. Sun waan rabbiin ati qofti si gaafachuu danda'u. Namni akka obboleeyyatti, akka maatitti, akka hiriyaatti, akka saahibummaatti yaada si haa kennu malee murtii mataa keetii keessatti ka fudhatu immoo atii fi rabbii keeti subhaanahu wa ta'ala. Rabbii keeti maratti si murtii godhata. Waan si baasuuf siituu beeka. Aksasa guddaas naman gaafatina jireenya namaa keessa seentanii. Fuudhi yeroo feete haa heerumtu intaltii maa rakkistan. Yeroo fedhe haa fuudhu innis gurbaa maa rakkistan. Ha fuudhee jiruu nagee isin jalaan baane maalayyaa kan fuudhin jiruu mee ha fuudhee jiruu nagee godhaa dura. This is yaada kun. Akkasii gaa. Moosisaa Jamal daawwa dubbii teetii naa ta'u. Barsiisee isaa irratti maqaa isaa barreessuu deema jeewu. Dubbii ajaa'ibaati, dubbii ajaa'ibaati. Kanaaf walaa kulli haal laal nama guyyaa tokko doolaara tokko jireenya kee keessatti biila firraa kafali jeesiif hin kennin waan fedhe ala kana yoo isin jee sin rakkisin. Sin rakkisin munaa gabbaa. Haa bukkisu. Haa qaaqaa bulu munaa gabbaa jiraadhu ati. Akka feete jiraadhu. Ati biila kafirraa kafalu miti rabbii gaditti bar. Enjoy your life. Akka jireenyi si gammachiisu jiraadhu halaalitti. Haraamitti miti. Feetu singilummaadhaan jiraadhu yoo si gammachiise atumaan haraamitti hin bu'in. Rabbiidhaan waliin dhabin. Singilummaan si gammachiise rabbiidhaan wal si dhabsiisuu baannaan mirga guutuutti qabda. Maaliif hin fuune jee namni azaaba si guuruu deemu hin jiru. Mirga guutuu qabda. Hafuutee jirtu immoo bultii tee keessattis namoota gartee fuutee disishina meekara hin godhin murtii mataa keetii qabaadhu jiraadhu. Dhiisaa nama hin cinqinaa. Gaafii maaliif hin dhalin, maaliif hin fuudhin, hafuudhe maaliif fuute, hadhiise maaliif dhiiste sun dhimma keessanii miti. Nama dhiisaa ajandaa nama hin godhitina. Haasawa waa'ee namaa keessaa bahame tiisanuu baradhaa dura. Bara arra tiyya qofa osoo dubbadde wallaahi keessaa bahuu hin danda'u. Nama osoo tasaa qofa gallaale. Mee waa'ee mataa keessanii dubbaddaa. Tanamaa dhiisaati. Mee tanamaa dhiisaa eega dhalattanii waa'ee teessanii qofa xiinxalaa deemaati. Eenyutu fuudhe, eenyutu hiike, eenyutu hiikame, eenyutu singil maazari, eenyutu singil faadari, eenyutu fuudhe, tana dalagaan teessan dhiisaa tana keessaa bahaa. Mana gabbaachuu. Hafedhe haa fuudhu, hafedhe haa dhiisu. Hafedhe haa jiraatu akka fedhetti jireenya mataa keessanii jiraadhaa. Biila namaan kafaltan. Mee kiraa namaa kafaluuf takkaa rakkattanii. Haadha wassalaamu alaikum nagee jiraadhaa. Furaan dhiyaatee jira. Bye.